Dhaloota waraana Adwaa kan bara 1928 irratti hirmaachuudhaan lolee lolchiisee gootummaa agarsiiseef mootii Hayile Sillaaseetiin dhaadhiffamee badhaasa gulantaa guddinnaa arbanyummaa goonfateedha. Jaalala biyyaaf gootummaa qabuun yeroo gabaabaa keessatti mootii Hayile Sillaaseen gulantaa guddinaa qanyasmaach kennameefira. Gootichi bara 1906 godina Shawaa Kibba Lixaatti aanaa Wancii ganda waraabu maasiitti dhalate. Gootni ija barbadaa kun eenyuun ni laata? Isinis harka rukutaafii turtan, ammas harka rukutaafii. Bara 1941 badhaasa addaa goototaaf kennamu Star of Victory yookiin meedaaliyaa urjii injifannoo jedhu kennameefii ture. Goonni kun eenyu? Goonni kun eenyu laata? Arbanyaa Dalasaa Goobuuti. Arbanyaa Dalasaa gootota Shawaa Kibba Lixaa keessaa biqilanii seenaan isaanii barraa'ee ol ka'ee mul'annee fi baay'ee irraan dubbatamne. OBN akka itti gaafatamummaa qabuuf ga'ee isaatti seenaa goota kanaa dhadhoolee hamma ta'e suufee asirratti xiqqoo isin dhageessiseera, qaccee isaa agarsiiseera. Gootota akkanaa fi kanneen biroo kan biyyaaf gatii guddaa kafalanii dhaloota egereef biyya birmadoomte dhaalchisan qorannee baasuun gahee hayyootaa kan barreessitoota seenaa kanneen biroos qorattoota garaagaraa dhimma kana irratti hojjetanii kan miidiyaati. Waan ta'eef seenaa gootota akka Dalasaa qoratanii baasuun gahee kana keessatti akka qooda fudhataniif asumaan waamicha isaanii dabarsina. Weellistuu Jiituu Daanyee baandii Sabbata Aayyoo wajjin asii isin bashannansiifti shaa jedhaa bashannanaa taphadhaa. Masqala ayyaanni kan ayyaaneffachaa jirru daawwadhaa isiniin jenna. Ayyaana gaarii. Oh,
barbaacha kennu baati eessa jirta? Shakka bareeda koo dargaa keessi sotoo Eme karaa gibee Oluuti wal jalannaa Orma maaltu dibee Odaandi karaa sotoo Abaaduna gosu Shakka mana diddaa Dafiiti na gotu Shakka bareeda koo onnaa birra jettaa Barbaacha kennu baati eessa jirta? Ejee kanatu sinirraa bareeda baay'ee babbareedaniittu. Ayyaanni masqalaa kan jaalalaa kan gammachuu kan milkaa'inaa isiniif haa ta'u jenneerra. Sababiin isaas ayyaanni masqalaa mootii ayyaanaati. Amma gaaffii tokko sin gaafadha. Mee warri farda gulufsiisuu danda'u hin gaafatamu be shaakii kun gaaffii dhaabu? Lakki. Gaaffii miti? Takko tokko moo? Hin jira. Darbee jiraachuu danda'u. Warra akka kee farda yaabbachuu kan dandeenyu hin dhaaba malee. Mee warri farda gulufsiisuu hin dandeenye harka kaasa. Isa wayya isatu wayya agulufii hin dandeenye. Fardi immoo miila gootaati. Fardi miila gootaati yoo jedhamu waan lolee lolchiisuuf. Fardi qolattuu diinaati. Fardi icciitii injifannoo waraana Adawaati. Oromoon waan sadii farda jaallata. Fardi amanamaadha. Irraallee yoo kufan abbaa gatee hin deemu. Fardi caffee oola. Caffeen ammoo bakka marii hayyuu fi wayyuuti. Fardi Oromoo biratti jaallatamaadha. Ayyaana qaba. Fardi hooda qaba. Nutis waa malee miti kan waa'ee fardaa yookiin immoo farda akkasitti faarsinu. Fardi gaafa kaafamu godina Shawaa Kibba Lixaa miilaan qofa miti. Fardaanis duulamee moo'ichi dhufuu kan danda'e birmadummaas biyyaas kabachiifamuu kan danda'ee jiru jechuudha. Nuti egaa godina Shawaa Kibba Lixaatti akkuma namni masqalaaf of bareechu of qopheessu farda birraadhaafis gulufsiisuuf akka qopheessan odeeffannee haala kamiin immoo fardi kan inni sooramu kan jedhu odeeffannee jirra. Farda sooranii nyaachisanii garbuu jala kaa'anii qaama isaa dirra isaa dhiqanii gulufiidhaaf barii masqalaa qopheeffatu. Akkamitti qopheessu akkamitti sooru faana dhoofnee hanga guyyaa gulufii fi garmaama isaatti qeexala fardaa irratti dookumeentarii gabaabaa aanaa sabbataa hawaasa. Deemnee qopheeffannee jirra. Dookumeentarii kana daawwadhee walitti deebina. Akkam jirtan? Nagaa keessanii? Fayyaa jirtu? Akkam jirtan? Baga ittiin isin ga'e? Baga waliin nuun ga'e. Fayyaa keessan? Akkam? Akkam mee birraan kun? Birraa shaggaadha. Bareeda miti? Bareeda. Fardi keenya eessa jira? Fardi keenya. Ka birraa kanaaf kunuunsinee soorree dhiqnee bareechinee gulufiidhaaf qopheessinu? Unoo achi jira. Sanii? Eenyu jedhu maqaa?
Maqaan isaa Boora inni jedha. Boora abbaa booraatika. Hayyi abbaa boora. Haa ta'u mee amma deemne farda kana waliin soorra kaa gara barii birraa barii masqalaatiif. Golli farda hin barbaachisa. Fardi gizee qeexala ba'u. Garbuun hin kennamaafi ajjaanis hin kennamaafi minaan biqilaa ta'u. Okaa goggoke. Nyaanni isaa qophaa'u fi qaba. Haadha birki. Faradoo nyaatee jirti amma garmaamsa fi farda sannaa biti. Tole. Qeexala hin deema. Tole. Eeshi fardi kiyya sanna quufee. Nyaateera. Nyaate quufeera fardi ko. Mee kana dura barii masqalaatti dura ba'ee beekaa dura galee beekaa. Akkasii siyaasa. Boorri beekamtii qaba. Boorri ani ilmoo leenjisee dubbisee beekamtii qaba fardi boorri. Fardi mee jalaanaa jedhu mee gisee tokko. Mooyyee gali moo tamtee galiin hamtuu sin argin mooyyee gali. Ayyaana masqalaa kan bara 2017 sababeeffachuudhaan godina Shawaa Kibba Lixaa aanaa sabbata hawaasitti argamuudhaan egaa fardi gaafa gugsiidhaaf qophooftu haala kamiin qophoofti kan jedhu egaa bal'inaan wantoota gara garaati kan nuti biraan ga'aa turre. Birraa kanammoo birraan ka fardaati. Wayita birraan ga'u farda akka addaatti sooranii qopheessanii akka inni colloome injifatee ba'ee gulufee garmaamee qeexala irratti hirmaatee injifannoon galuuf. Haala kana fakkaatuun birraadhaaf manatti sooranii bareechanii bifa isaa dirra isaa dhiqanii qopheessu jechuudha wayita birraan ga'u. Qophiisaadha kan nuti qopheessine gugsiin isaa nu hafee jira. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa fardeen birraa kanaaf masqalaaf sooramaa turan qophaa'aa turan araddaa burroo fincaatti argamnee jirra amma guluffiidhaafi. Guluffiin geggeeffamu kunis gootota Oromoo kanneen dur fardaan lolanii daangaa biyyaaf birmadummaa biyyaa eegsisan fardeen Oromoo har'a maal akka fakkaatan yeroo sana akkamitti akka gulufanii diina biyyaa baasaa turan har'a immoo dirree kanatti guluffiidhaan barii masqalaatti akkamitti immoo akka isaanii gulufan wajjumaan kan daawwannu ta'a jechuudha. Fardeen as jiran fardeen Oromoon gootummaa isaa ittiin ibsaa ture waan ta'eef guluffii irratti illee har'a gootummaan fardeen kana keessa jiru maal akka ta'e wajjumaan kan ilaallu ta'a. Ammas ayyaanni masqalaa ayyaana nagaa kan jaalalaa birraan birraa nagaa isiniif haa ta'u jenna. Asumaan immoo mee fardeen guluffiidhaaf qophaa'an waggaa waggaadhaan fardeen gara dirree guluffiitti dorgommiidhaaf otoo hin dhufin duraan dursee birraa kana Oromoon fardeeniif maal godha? Aadaa Oromoo keessatti fardi baay'ee beekamaadha. Fardis kan sooramu ji'a Waxabajjiirraa eegalee aga ji'a Fulbaanaa kanatti fardi iddoo golatti kan hidhamu innillee kan ba'u yeroo ganamaa fi galgalas yeroo qabbanaa taa'aa jechuudha qabbanaa yeroo aduun hin jirreedha. Fardichis kan dhiqamu inni qama akka ilma namatti an ilaalamu ta'aa jechuudha. Kanaaf fardi guyyaa sadiinis torbe tokkoonis akkaatuma inni haala mijataa isa argameen dhiqamee qulqullaa'ee kan eegamudha. Shimoo yaa'u tolee ragaa mi'oo yaa'u tolee gombisa.
መስቀል ሞት ያያናት ጆሌ አፍቶላ መንጉዶ ታፍቶላ ካራፍቶላ ሎኒፍቶላ ሞት ያያና በገያና መስቀላ ከንበርኩ መለማፍቁረ ተርባ ነጋንጌሰን በገጌሰን
ajani maskala ifa maskalatin bekama oromon yo ifsa maskala tombore ifseto sababa kanarawato fqaba maskalli ifa wantef birran ifa wantef abdi egeresa chike setti ilalata ifsa tombora ke setti documentary gababa qoppe senejer Oya birra birra rufa barri barana kufa Oya birra birra rufa barri barana kufa Oya birra birra rufa barri barana kufa Birra kana fardayya abba tabitiya abba abba Bitifiya abba abba Kama jantse fada wotse sake ya birra da birra tapa chod isun ichi sun isun Nenun fata kanaf birra jenne ichi sa jirra Kama jantota da wotse kenya ammas irra debi udan Baga ajana maskala Moti ayana nagan getan nagan cetan sininjen kurin shawaki balita ana ilu ganda bilitra kanuti argamne tijru kunis wa male mitiga ganda badia ke sitra kanuti argamne tijru kunis mo ayan maskala gafa go na moto gurguda po sontane guban ijolle sakajru o defane jirra nutis ayan kun akamitra wata sirna guba kun sirna guba kanira ak maltu adde sagoda kanjedo ilalle dawanne bakasat argamne sin dawochifna ayan ayana garis ni fato nudu kabwa kamadi maro gatta maro gatta argelalla sila kamadi qocha ya durecha ko rabbu sindoxine ma do katta jedani te durecha fa katti gadibau akasanati ta wata jiran baye namat tola kabajamto ta dofto ta kenya baga ajana maskala boqabirra nagan agartan sinin jenna duba kenya kan sinarga jirtan ijollen fanna adati mi agane gobe sani ta bata gubada qopito sani arginet isani ti dabalamne ti ko walin ta tabannema gadibane nus guya rakasudan mo tomboros qoppe fatani hamma galgala utti yokin mo hamma yeron ipsa qabtisani gautti mo edde kana torti qamudan ega jollen akasan sirba jirani da maskan san qopita saati jirani kana qofa miti da miti kesu maskamna wojuman duda inni qabu sirna inni qabu kan ilallu ta bakajirtani tammas turtin isno wojina ta wojen ayanni maskala undafinga hatoti garu godle shawaki balitatmo wantinu targine guban jolle kajiruda guban jolle fi guba nama gudda wanti gargar god injiralata oromon dursat nagara gubbat kala fegewati isamma dunyani mirga da ema de wortiyedu mirga da ema hega turu mirga da ema ke sato ifsa kana ibidda jolle je de qobat la fakaye fitume itoje ifsa sedito kan nama jaban qabi acci gubbatte wanti jabiya ibita jolle gubbatte jabaatu muram jabalaftu murato romon jabalaftu murade la fakama ifsa manaba nafsa jolle batu atwarra bawarra ililjetti atwarra alle shi fayettet hacafettet afarfati edama rafutu murama to danya tama ajani jolle kanan kabajatti senam gafa guya ko afri jemmara ibidi jolle ijolo fatte insirbitu be unna demte in sirbitin dakti kan korbesi kan nuktu malese kan nufinjira kan kenna gudda kan nufinjira en burra ti jamartu jolle aba yan baka yemenefi
ifatti baate gafa guyya 13 14 kan bare u damaran jolle hin abata ijollen hadarra abarra wangari ollarra firarra biyarra baratte ba udaf kan barbaadamu sirna guba kana sirritti qalbifatu innis mali dafta biya nagenye jirutti jiraatu anta efi ijollen guban kun malifta ejedane gafa matite ci sanito malifnu taasistan jirani qoratane oromon adabula duudabula safubula wanta efi abar sen jibbu hanen jibbu hammenyumma ollaf qaban biyaf qaban namumma af qaban nibalalefatu abar akana maballechu balalefatu itti himama gorsa fudatu kara safu duuda ada sena hati abmama ka abara ilmarra ka baje qabdu intalarra ka baje qabdu abban akkam ammam ilmaf intalarra akkam ammam amma ka baje qabu ettemo gafa kan darban abar sakkam mo ilmo rage abban sun akatra kam trafam duudan kapaltin ani ol abba ki yafada ke range te sena e gurajette e jollem balale fatte di sudaf guban kone gubata guba ijolle kanarat kanin di atofe farso injedamu bukula jedama biklafi bukolle tafi qamarira farso namnafi innuntu akakale sayo namme akaharrat kanin dugamu ibsa ijolle kanarat bayefit ijollen irat tamara ofit irat tarkamanit abbanqe hatqe dabofi bikla kenanefit bifane ijollen ku farsani irafudatanit rafune nafelama rafu grattemo ada kenyaf sanni saglan kecha kandura margu rafu dawante rafun erga afelame boda rafu cinatemo min anyata min angara ganyo itto angara gara cinatin godufi isasan diyechanefi maddi okam buddene sani diyatu sawalin achirati dadarbani bukula kanarra achitte dibafatani ebafudatani olgalani nyata isani koppa isan nyatani isarra dabatit kan ifsan manguddole okinefi warran hawane abbotane taw isanefim yare wali gale masena wali gale yare wali mayare wali gale masena wali gale mayare wali gale masena wali gale masena wali gale hawaye hawaye ye hoge Oromia Broadcasting Network Shaakib Balita Tayyani Dabar Sajiruf Dut Awal Shaakib Balita Qabdo Isimbiran Gajiru Kesa Kuni Sato Kuturecho Ayyana Maskala Sawbe Fachur Angodine Shaakib Balita Fi Oben Walin Tawdan Isimbiran Gaa Turre Kanadu Kanasrati Tumurraiga Kopi In Kenya Mas Itu Beti Jira Turtin Kesan Nuali Nato Ayyana Gari Sinifato Yes.
Sagantaan bashannan addaa Oromia Broadcasting Network godina Shawaa Kibba Lixaa wajjin qopheesse kan hangamatti itti bashannanaa turtan xumuruun duratti garuu godinni Shawaa Kibba Lixaa ergaa xumuraa qabna jedhanii waan ta'eef isaan gara waltajjiitti as affeeran. Aadde Samiiraa Faaris hooggantuu itti aantuu biiroo dhimma dubartootaaf daa'immanii Oromiyaa aadde Nigiste Sabsibee itti gaafatamtuu ijaarsa paartii badhaadhinaa damee godina Shawaa Kibba Lixaa. Obbo Tolasaa Tarrafaa itti gaafatamaa waajjira godina Shawaa Kibba Lixaa gara waltajjiitti ol nuqotaa isiniin jenna. Hamilee kennaa fi gara waltajjiitti nuusumadha. Akka godina keenyaatti kennaa tokko dhaabbata OBN'iif kan isaan ittiin galanii nu yaadatan qopheessineeti jirraa. Haa banamu miti? Moo gallee ma banannu? Uummata godina Shawaa Kibba Lixaa irraa dhaabbata OBN'iif kennaa gootaati. Duratti qopha qophaa kennaa turre Dajjaasmaaj Garasuu Dhukii, Dajjaasmaaj Baalchaa Saafoo, bakka hawwata turizimii Haroo Wancii. Ulfaadha. Uummanni godina Shawaa Kibba Lixaa hooggansi hojii isin wajjin hojjanneef asitti nu simattanii biyya gootaa dhufnee kennaa gootaati kan isin nuuf kennitanii Dajjaasmaaj Baalchaa Saafoo Abbaa Nabsoo gootota hojii guddaa hojjetanii darban biyya keenyatti kan yaadatamanii akkasuma Garasuu Dhukiis akkasuma Dajjaasmaaj Garasuu Dhukii goota hojii guddaa hojjetee darbe hojiin keessan hojii gootummaati jettanii hojiin hojjenneef kennaa kana fakkaatu nu gumaachuu keessaniif maqaa OBN'tiin nutis galatoo maalfaadhaa isiniin jenna. Ayyaana masqala akkanatti waliin nu ayyaaneffachiise kabara egeree nuunaa jedhu ayyaanni ayyaana gaarii barri bara milkii bara quufaaf gabinaa isiniif haa ta'u. Oyaa galaa manaa yaa galaa
Ija sa ni na, ba kajiru na ge, ba kajiru na ge, ija sa.